amanne wa ahli wa sahbihi taabi'oota hundaani hordoftoota isaanii kan hundumaa wal ga'u wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Eegala dubbii kiyyaa salaamtaarraan jalqaba. Assalaamu alaikum wa rahmata rabbii jabaa. Barakaatu yoo dhageessan naa jawwaba. Akka rabbiin simbiraan naa ga'u abdiin qaba. Ammas waan inni naa laaffiseera waa lallaba. Anuu fi maalan qaba kenna isaa siniin gahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Obbolaaf obboleettii dhiyoo fagoo teessanii risaalaa koo gabaabduu kana Waalaikum salaam yoo warahmatullahi wabarakatuh. dhageessanii. Anu ofirraan dubbanne kenna rabbii keessanii gariin nama faayidaa qabu faana seetanii ammiskiina wallaalaa obboleessi keessanii kan akkana beeytanii yakkamaa namaa ta'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu rabbiin harkatti tiisu waanan dubbachuu qabu nasihaa koo gabaabduu Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. obbolaa fagoo dhiyoo sagalee Share share godha, share share godha, hayyakumullah. Umree keenya dheeresse ammas waliin nu ga'u ummata amriisaa guute bor addunyaarraa ka'u khayrii kadhanne hundaa'u rabbiin nuuf dhaga'u wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu بسم الله الرحمن الرحيم. rabbii الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبني الإسلام، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيه mata dureen arraan tanaa akkuma agartan sani barreeffamni isin dura jiraansa. Ee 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 Allah, rabbi sinaa milkeessu. Yaa rabbi, tokko nu godhi. Yaa rabbi, warra dhiifamallee walii godhu nu godhi. Allah Allah, yaa rabbi, warra wal jaalatu, ka gandummaanis wal hin qoonne, kan gartii aqiidaanis wal hin tooyne. Allahu akbar. Yaa rabbi, warra hoggaa aarees aara liqimsu, hoggaa aarees abaluun na tuqe jettee ol baatee hin dubbanne, aara kan liqimsu rabbi nu haa godhu. Boo, aara liqimsuun kun barbaachisa. Kan deebi'ee ammas obboleessa kee tokko yoo dogongore dirree baatee ittiin kaane. Allah, yaa rabbi, obsa nuu kan sii galtee abbaaye obsa rabbi nu haa kan, tokkummaa rabbi nu haa kan, bilisummaa rabbi nu haa kan. Walii galan alaa galanii jaanii bara. Allah Allah Allah, sii galtee walii galan alaa galanii akkasin jaaniire. Namni yoo walii gale malee alaan galuu bara. Yoo tokko taane malee, yoo wal jaalanne malee, yoo wal arrabsuu dhiifne malee, yoo wal baaxiluu dhiifne malee tokko hin taanu. Allahu akbar. Tokko rabbi nu haa godhu. Eegalle gaa, rabbi sinaa milkeessu bakka jirtanitti, mana manatti. Yaa rabbi, warra hidhaa jiru silaa nu baasi. Yaa rabbi, warra hidhaa jiru akka Jawaar Maamaffaan hangafi isaan gaa abalu osoo hin jennetti hedduudha isaanii. Warra hidhaa jiru hundaa'u rabbiidhaan waa baasu. Warruma hidhame hundaa'u, ka biyya gartee Suudii keessatti hidhamee rakkachaa jirus, ka Yamanitti hidhamee rakkachaa jirus, rabbiin gartee nagayaan nuu baasee biyya isaanii nagayaan isaan haa deebisu. Ka biyya jirus hidhaa baasee maatii isaaniitti nagayaan rabbi isaan haa deebisu. Egaa nagayaallee biyya teenyallee nagayaa rabbi nu haa godhu jenna. Biyya nagayaa rabbi haa godhu, ajjeechaa fi roorroo jalaayis najaa nu haa baasu. Bakka jirtanitti isinaa milkeessa. Obboleen kiyya, ittaqullaha, rabbi sodaadha. Mee rabbiin kun akki jiru mee ilaala. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, aboo yaa warra dhugaan rabbitti amantan, akkana jaaban rabbiin. Aboo, isin hundinuun salaattanii mitii ja eenyu gabbarta? Mee ilaala dalag. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu jechuun akkam jechuu? Aboo yaa warra ramadaanni keeysan tokkoo gizee soommantan, soomanni keeysa way addaa jara keenya bar. Rabbiin tokkoo miire. Ee, yaa ayyuha alladhiina aamanuun bar akkam jechuudha ni beeyta? Yaa warra amante, zuurii hoggaati salaattu kaanis yeruma san salaataa miti jechuu bar dubbiin. Aboo, isin warra amanee ee Facebook irra wal arrabsitanii miti? Ee, aboo, dubbiin tun sirrii meeqa? Zuuriis yeruma takkan salaattanii, quraanni keeysan tokkoo miti, nabiyyiin keeysan tokkoo miti, afaan keeysan hundinuu oromoo tokkoo miti, biitti teeysan oromiyaadha hayyee tokkoo miti. Akkasii bar dubbiin. Jara keenya yaa ayyuha alladhiina amanuu jechuun aboo isin warri dhugaadhaan rabbitti amantan hii haqiblaan teeysan takkaa hasbaatiin ramadaanaa wajji soommantan hii hawaa hundi keeysan tokko ittaqullaaha aboo rabbi sodaadhaawii rabbitu jaabara ittaqullaaha rabbi sodaadhaa eegana sodaattanii waltanzur nafsun maa qaddamat liqad namuu mirga qaba waan fedhe dubbachuufi hii garuu boruu maal dabarfadhee ilaaliya waltanzur nafsu maa qaddamat jechuun ani hin jenne rabbiitu jee aboo addunyaa tanarratti nama arrabsitee nama xiqqeessitee akhiratti hongoytee duwwaan galinii kaanis ajjeeftee kaanis arrabsitee akkanaa bar dubbiin waan boruu dabarfatte laalii akkanaa bar rabbiitu jaa maaliif jennaan duwa wattaqullaha beekaa rabbiin hii qalbii teeysan keeysaas ni beeka gubbaa teeysanis ni beeka namni areeda qofa isin arka rabbiin keeysaa gubbaa isin beeka wattaqullaha rabbi sodaadha inna allaha khabiirun bimaa ta'maluun rabbii waan isin carraaytan waan isin hojjettan ni beeytanii jaa niin beeka jaabara ayyuha alahibba yaa obboleeyyan kiyya jaalatamoo qaqqaalii allahu akbar يا لميتي يا خبجمتو قالي ربما ياخذنا شيء من الذهول وقال له وقاف أني وننو تلال لخوني عجب نواجه أحيانا نواجه سيسي سموتين يفرجون ملا أكم جتشون حينما نرى ونسمع جرو وان نمني جو دقيني وقوانا جائبا قروا ما يقع بين الزمعاء ما يقع بين الزعماء الأمة خيسافو أمة قرقودة أمة مخين يغانا فكين يعجنو jidduu waan bu'aa hoggaa agarre min khilaafi wal dhaba isaanii ummata siyaasaa kana hoggaa wal dhaba isaanii siyaasaa isaanii jidduu garre nutis waatu nu dhageemaa yaa allahu akbar akkanan jowre namni imma tokko as ba'ee akki jou abiyyiin silaa harari dhalate silaa abiyyiin tuytanii ja qaanis si galtee abalu silaa achi dhalate akkanan taatanii ja akkasiin bar dubbiin wal dhaba siyaasaa namni tokko abaluuchi dhalatee fi biyya sani dhalatee way qabdi abbaay fedhu jimma dhalatuus si galtee wallagga dhalatus arsi dhalatus hararge dhalatus wallagga yaani walloo ta'us biyyuma fedhe oromiyaa irraa haa ta'u biyya fedhetti haa dhalatu si galtee ati nama kana namaan boonuu yoo feete nama saniin boonuu yoo feete nama khayrii dalaguun booni namni dhugaa lammii isaatii tole nama san ittiin booni ittiin dhaadadhu lammiif tolee jiraa mire biyya lammii yoo tole haa nama lammii tole bara dhiiga namaa ganna kutti hin jiru waan takka ta'u anaa sii galtee abbaay kana hoggaa namni tokko tokko silaachi ta'e akkas hin ta'uu jettee feesbuuka jalatti aartee waan barreessin koomunitii jala dhuftee akkasii mi abbaay kun wal dhaba siyaasaa uummata jidduu jiru nu jidduu hoo maaltu fide ani aangoon hin qabaa hin qabu ati ni qabdaa hin qabdu sii galtee nuti wanni yaannu maali tokkummaa lammiin teenya hundi ka dhiiga gannaqamaa jiru sunis keenyumaa jenna akkasuma akkasii miti obboleessa keenya bara hin aarin akkas tanaaf gandummaa waan kana keessatti wal qooduun kun sirrii miti fi zamanin nahnu ahwaj yeroo nuti tokkummatti haajaa qabnu maa nakuunu fi ilal ulfa yeroo nuti silaa wal jaalachuun nurra dirqamaa wal ijtimaa tokko ta'uu nurra dirqamaa wal baanee wal arrabsuun sirrii miti yeroo nam tokkummaan gartees dhugaadhaan dur yoo taate waan feeten dalagaa yeroo ammaa tana keessatti yeroo namni biyya wal arrabsuu miti yeroo waan xiqqoo takka namni ol tuttuquu miti si galtee waan xiqqoo takkaaf ka'ee kaanis feesbuuka irra ba'ee kaanis nama hunda kafarsiisee fixee kaanis as deebi'ee obboleessuma isaa kanuma ittiin iyyate isaa beekaati saaxiluudhaaf ati kana ta'e ati ta'e maaluma ga'ee obboleessu mana tokko keessatti ilmaan abbaa tokko mirga qabu moo mirga hin qaban ban namni kun tokkoo miti ilmaan abbaa tokkoo kun mirga qaban si galtee biyya takka mana tokko keessatti haa kun amma warri fakkeenya kubbaa jennu warri deeggarsa kubbaa deeggaru kun tokko gizee bakka takka taa'u tokkoo mi bara tokkoo miti kunis kana deeggara kunis kana deeggara kana gaaf tokko abaluu injifata jedhanii magaalaa Harar keessatti kaan Jarman wanni deeggara kaan maarra deeggara mancaa walin naqan akkamitti kana jette jedhanii wal seenanii ummanni faranjii kubbaa taphachuu jirtu isaan quban qabdu isaan as keessatti wal lolanii mancaa walin naqan akkanaatu jira namni kun deeggarsa garuu sun deeggarsa biraati arrammoo kun deeggarsa lammeeti si galtee deeggarsa lammeeti namni du'u kuni lammiiteeti obboleessa keetillee kasii wajji dhalate ta'uu baatu lammiiteeti dhiiga keeti amantiin isaatillee ta'e ta'uu baattu Dhiiga keeti afaan kee dubbata. Dhiini saasani tokko moo tokko mere tokko bara hanqa duuti mana keessanii galtu ni eeyda. Nama gubateetu harkaa bu'aa jette mana akkasii miti. Yeroon har'aan tana nuti jirru kuni ani narraa du'ee abalurraan duune yeroo jennuu miti. Yeroo anaa beekaa abaluun beeku jennuu miti. Yeroo gartee naannoon ta'e tanaa naannoo keetiif dubbanna jennee waltuu hinuu miti. Yeroon har'aan tana yeroon amma nuti jirru yeroo gartee jallaa keenyaas gorfannu. Kakararraa maqe karaarra deeffannee tokkummaa yeroo jabeeffannu sana. Gayra anna haadha alcajab sara'aana maa yazuul. Wanni ati ajaa'ibdee isaa jechi walloltu kuni ni deema. Tanaltafitu qariiban yumnata wayasraa hoggaa gabbitaa fi mirgaa laalti. Abbaay bitaa mirgaa kee hoggaa laalte ashkaala ilma namaa kana kawal adda addaa agarte. Kan gartee isaaf dee fixuu hin dandeenye. Kan namni lama jidduu isaatti waliif fiduu hin dandeenyeetu jira. Ilmi namaa akkuma fuulli isaa wal dhabutti yaanni isaatis wal dhaba. Akkuma gartee fuulli isaa wal dhabutti yaanni isaa wal dhaba. Tokko kanuma nama arrabsuu dhaabbatu jira. Tokko hagandummaan nama qooduu deemu jira. Tokko kanuma gartee ni beeytaa mire kanuma gartee akkuma fedhinnaa isaa hojjetuutu jira. Ilmi namaa hundinuu wal dhaba. Yeroo tana keessatti wassu'aalu laan gaafiin yeroo tana keessa akka deemtu. Kayfa tabdul uluffa mee kamitti tokko ta'uu taana yaa if gaafannee kana yoo maatis baatee na arrabsite yoo nanis ba'ee si arrabse yoo atis na saaxilte yoo nanis si saaxile aduwwiidhaaf maal qoodne hin jiru bar xilaanni ni gammada assay wal didan kunoo jaa walitti isaan haa kaasu jaa yeroo dhaggeeffatarra itti fufi jaa akkasii bar dubbiin sii galtee waltahiinsi yeroo kana keessatti akkamiin mee wal nama wal taasisuu hin danda'ama. Alulufa beena zawjeen keessaafuu jaarsaa jaartii jidduutti hin jiru jaarsaa jaartii jidduus bara namni jidduu seenee dafacaasee akka isaa wajjin jiraanne ka godhu jaalalti isaanii ka fiinxan baane godhu jira. Si galtee Allah bar ilmi namaa kummo namni kasaa badaan jiru bara ilmi namaa jechuun Allahu akbar rabbi qajeelche malee bada jaarsa jaartiin akka wal taatu hin fedhu wa kayfa bayna al-ukhuwa obboleeyyan abbaa haadhaa akka wal ta'an hin fedhu. Allahu akbar wa kayfa hiya al-ulfa bayna al-asdiqaa hiriyoonni akka wal ta'e wal jaalatu hin fedhu wal jiiraan ollaan akka wal ta'e ollaa wal jaalatee wajji jiraatu hin fedhu mee kami wal ta'ee jiraata akka wal hin jiraanne fedha ilmi namaa. Si galtee jaarsa jaartiin akka wal ta'an hin fedhu obboleeyyan haadha abbaa akka wal ta'an hin fedhu. Si galtee hiriyoonni ollaan wal ta'ee nagayaan akka jiraatu hin fedhu. Kuni ilmi namaas ahyaanan wal qabaa'il jidduummaas gosti gosuma namaa kana adda qoodee gosti takka taatee akka wal taatee jiraattu hin fedhu. Ilma namaati yaa Allah lasta mutashaa'iman hoggaa laalte ummata gosummaa wal qoodu kanaas laaltee qalbiin cabsin abbaayee qorra feesbuukarra wal arrabsu kanaas laaltee qalbiin cabsinii yaa akkam warra kana nama qoodu kana laaltee walaysat al-ijaaba ala haadhihi al-as'ila kullaha hiya laysat hunaaka namni gartee wal ta'uu waan jiru aboo akkanaan bilisummaanis waan dhuftu akkanaan tokko ta'uunis waan jirtu hiyyattee tanaaf hin yaaddawin. Ma'aashara al-muslimiin yaa keessaafuu yaa ummata muslimaa yaa warra quraana rabbii qaraatan inna al-muslima jechuun kun khilaafni sunnatun fil ardi wal dhabiinsi rabbiin akka namni wal dhabu yaanni isaanii akka tokko hin taane rabbiin godhee jira. Maaliif walaw shaa'a rabbuka ani hin jenne rabbiitu jaayata quraana kana sirri dhaggeeffadhu. Walaw shaa'a rabbuka rabbiin osoo hafedhu taate laja'ala annaasa ummatan waahida ummata ilmaan aadam kana hundaa'u silaa ummata tokko ni godhaa hin fedhe rabbiin. Kaanis faranjii godhe kaan araba godhe kaan paakistaanii godhe kaan hindii godhe kaan maal godhe deebi'ee biyyuma teenya keessatti kaan amaara kaan oromoo kaan tigree kaan maalii gosa guututti daqoodeef ni godhe rabbiin subhaanahu wa ta'ala dandeettii isaati. Deebi'ee oromoo godhe oromoo tana keessatti gosa adda addaa kanneef as garagaleetti akka wal hin taane godhe. Walaw shaa'a rabbuka rabbiin osoo fedhe akka isaan nama tokkotti jechi isaanii tokko ta'u godhuu hin danda'u gosa hunda ni danda'a. Nu qofan seenaa namni wal dhaba qabu nama hunda jechuu. Walaw shaa'a rabbuka ummatuma islaamaa kana aqiidaa meeqa wal dhabe kanaa uya bara alama guutuu rabbiin tokko godhuu ni danda'a. Ummata waahidan ummata tokko godhuu danda'a yaa. Wal dhaba rabbiin duraan azali dabre. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina illaa man rahima rabbuk. Wal dhabiinsi hin hafiinsarraa hin jiru. Yoo tokko har'a ka'ee abbiyyii deeggare tokko jawaar deeggara ta'a. Biyya isaatiif deema. Namni kun ilmi namaa wal dhabiinsi waan dur jiru. Kanaa jecha kaan hin arrabsin. Kanaa jecha kaan hin tuqin. Kaan deebi'ee kaayyoo kan dhaadatu taate namni kaan kaan ka dubbatu taate kunis kaan dubbata kun wal dhabiinsi dur jiru tokko rabbiin waa godhu jechuu qabna malee maaliif namni kun nun deeggarrennee kana arrabsuu hin qabnu yoo inni haqa isaatiif hin falmatin dirqama nama kana haqa keetiif falmadhu jechuu ni qabna hin qabnu bar yoo inni lammii tadhumu jirtu tun lammeetiyyaa hin beekin yoo isa keessa gad hin dhagahamin duwwa deebitee nama kana dirqama fudhachuu qabdaa nama kanaa yoo jenne kun dogongora ayata quraana dhaggeeffadha isin nama islaamaati namni islaamaa sirritti dhaggeeffadhu sheeka taheefis akka ati deeggartu deeggaruun hin ta'u kuni walaw rabbiin akkana jedhe hiikadhu ka feetetti abbaa feete ta'e walaw shaa'a rabbuka rabbiin kee osoo fedhe muhammadiini jedhe sallallahu alaihi wasallam laja'ala annaasa ummatan waahidan ummata kana aalama guutuu yahudaa haa ta'u hundi kaan shiyaatee tokko isaan godhaa ولا يزالون مختلفين والدبور ران ديبين الى غيا قيامه هم ربي رحمته غدي في عقيده تقر ديبي سمله والدمني ازل جرا مو ازل تنجر دوران جرا جچو دو نمني تقر ياده خيو ديغرو ديدي يوني في لك انا بلون ديغرا سرج نما سما جبنا نتي وان فدي هادي غرو يو بيساتي دابتي الحمد لله ايغا لمي سا خدوتوف خواني تو خناف يوسسه نتي ربي في غلطه غلچنا الا نو yeroon arra nuti keessa jirru kayyoo dogongorallee sirreeffachaa deemnu malee kan wal saaxilluu miti boo isin abalu deeggartanii kutaa ay abiyyoo taates dur walumaan deeggaraa turre bar gaafanni duraangoo qabatu waliin deeggaraa turre amma hoo maaltu deeggaruu isaa nu kute wali nu kute dhiiguma inni gannaqaa jiruu fi nama inni dhaadhadhaa jiru kana malee kana jechuu roorroo biyya keessa deemtuutu akka nuti hin deeggarre nu godhe tayyib du'a namtichi maarree isan deeggaru jee kuni abbaayee hoottu dirqama nu wajji deeggari jennee nama sana arrabsinee baaxiluu hin qabnu tayyib kana hoo isa abiyyiidhaaf jecha yookaan gartee nama tokko qabatee biyyattii yaati maarree jee nama kaan munaafiqa waree kaan kaafira godhuun kunoo a'uuzu billaah kunis warra fatwaa ajaa'ibaa warra diin irraayis warruma ajaa'ibaa jira.